Qubee miidiyaadhaan qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa isin biraan ga'uudhaaf deemnam. Qophii keenya akkam jirtu nagaa keessanii jechuudhaan eegallam. Addi Bilisummaa Oromoo filannoo bara kana gaggeeffamu kan marsaa 7ffaa irratti murtii isaa dabarseetu jiram. Gabaasa guutuu qopheeffanneetu jirram. Odeeffannoo keenya itti aanuun uummanni Oromoo naannoo Salaalee jiraatu rakkoo hamaadhaaf saaxilamee jiraachuusaa odeeffanne. Amma gara guutuu gabaasaatti ceenam qubee miidiyaa wajjin faana bu'aa qophii keenya hordofaan affeerraa keenya yeroo maraati. Addi Bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo Oromoo keessatti adda dureedhaan kan waamamu baroota hedduudhaaf karaa qabsoo hidhannoo qabsoo Oromoo gaggeessaa turuunsaa ni yaadatama. Addi Bilisummaa Oromoo biyya keessaa hanga biyya alaatti qabsoo hidhannoodhaan waggoota hedduudhaaf uummata Oromoo kakaasaa ture. Baroota dhiyoonas biyyatti galem bara kanammoo yeroo jalqabaatiif filannoo biyya kanaa keessatti hirmaachuudhaaf adeemaati jiram. Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo Oromoo keessatti adda dureedhaan kan waamamu akkasumas immoo sabboonummaa Oromoo ijaaruuf Oromoo dammaqsuuf kakaasuuf qabsoon Oromoo sadarkaa kanarra akka ga'u eenyummaan Oromoo daran dagaagem sabboonummaan Oromoo ifee akka calaqqisu kan godhe keessa Addi Bilisummaa Oromoo sadarkaa jalqabaarratti waamamam. Addi Bilisummaa Oromoo biyya alaaf biyya keessatti qabsoo hidhannoodhaa hanga qabsoo karaa nagaatti deemeetu jira. Adda Bilisummaa uummata Oromoo yoo kaasan waan uummanni Oromoo maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin ta'e nama maraa waan fuula isaa dura dhufu natti fakkaata. Uummanni Oromoo maqaa Adda Bilisummaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoodhaaf jecha aarsaawwan gurguddaa fi amma kana jedhame illaa kaawwamne hedduu kaffaleera. Addi Bilisummaa Oromoo hiree murteeffannaa abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuudhaaf kan qabsoosaa waggoota hedduudhaaf bosona keessatti gaggeessaa tureera. Addi Bilisummaa Oromoo uummata Oromoo biratti hedduu kan jaalatamuu fi diina biratti immoo hedduu kan sodaatamudha. Sodaa Adda Bilisummaa Oromoo irraa qabaniifis uummanni Oromoo sababii kanaan hedduu gidirfameera. Nama tokko ajjeesuu fi balleessuu yoo barbaadan nama sabboonaa ta'e nama Oromoo ta'e abaawoodhaan jechuudhaan ajjeesaa turuu isaanii seenaan ni dubbatam. Erga Addi Bilisummaa Oromoo hundaa'ee kaasee uummata Oromoo maqaa Adda Bilisummaa Oromootiif sirni dhufaa darbaa aarsaa hamma kana hin jedhamne kaffalchiiseera. Addi Bilisummaa Oromoo mirga Oromoo sarbame eenyummaa aadaa afaan Oromoo akkasuma Oromiyaa biyya Oromoo taasisuudhaaf qabsoosaa kan eegale yoo ta'u ammas akkasumaan itti fufeetu jira. Addi Bilisummaa Oromoo jijjiirama siyaasaa biyya keessatti uumameen biyyatti deebi'ee aagaluyyuu maree garuu filannoowwan darban keessatti hirmaannaa hin taasifne. Sababiin isaas yeroo sanatti miseensonni keenya nu jalaa hidhamanii akkasuma dirreen siyaasaa dhiphaadha jechuudhaan filannoo keessa ABO fi KFO'n hafuunsaa ni yaadatama. Egaa bara kanammoo maaltu jijjiiramee dirreen siyaasaa ni bal'ate immoo Addi Bilisummaa Oromoo bara kana akkamiin filannootti deebi'ee kan jedhan namoonni baay'een ni gaafatu. Addi Bilisummaa Oromoo akka ibsatti seera filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti dhaabni tokko yeroo lama filannoorraa yoo hafe boordii filannoorraa waan haqamuuf Addi Bilisummaa Oromoo naannoo nageenyi jira jedhee amanutti filannoo gaggeessuudhaaf akka dirqame dubbatu. Addi Bilisummaa Oromoo nageenya hin jiru lafti filannoo itti gaggeessan hin jiru jedhee irra deddeebiidhaan yoo dubbatu akkasuma dirreen dimokiraasii dhiphateera jechuudhaan yeroo baay'ee mootummaa qeequ. Haa ta'uti garuu gama mootummaatiin dirreen dimokiraasii bal'aadhaan akkasumas immoo nageenya ni jira filannoo gaggeessuun ni danda'ama jechuudhaan mootummaan ni dubbata. Egaa Addi Bilisummaa Oromoo filannoo dhufu kanarratti mallattoo bokkuu yookaan horooroo jedhamuun beekamuun filannoo dhufurratti hirmaachuusaa beeksiseetu jira.
Egaa mallattoon bokkuu mallattoo aangoo akkasumas immoo sirna diimokiraasii aangoo nama tokko waggaa 8 qofa kan turtu ta'uu kan mirkaneessitudha. Addi Bilisummaa Oromoo sirna gadaa ganamaa qabate akka sirna gadaatti filannoo dhufu keessatti hirmaachuudhaaf akka murteesse ibsa. Akkasumas immoo Addi Bilisummaa Oromoo biyya kana keessatti aangoo siyaasaa yoo qabate sirni wal harkaa fuudhinsa baalli waggaa 8 akka ta'u jechuudha. Egaa Oromoon sirna gadaa jalatti bulaa kan ture yoo ta'u erga sirni gadaa laaffatee garuu sirna gadaatiin Oromoon akka duriitti bulaatiin jiru. Egaa Addi Bilisummaa Oromoos mallattoo filannoo isaa kan bokkuu godhateef sirna gadaa laaffatee deebisee ijaaruudhaan Oromoon akka durii sanatti sirna gadaadhaan ijaaramee akka bulu deebisuudhaaf ta'uu waan hin oolledha. Egaa yeroo baay'ee Adda Bilisummaa Oromoo irratti komeen kan Oromiyaa biyya Itoophiyaa keessaa kutanii baasuu kan jedhu Oromiyaa immoo kutanii baasuun Itoophiyaa keessaa hin danda'amu yaada jedhuudhaan mormama. Haa ta'utti garuu Adda Bilisummaa Oromoo uummanni hiree abbaa biyyummaasaa murteeffachuu barbaannan kutanii baasuun ni danda'ama. Warri jiranis akkuma jirutti jiraachuu danda'u. Oromiyaan biyya taate jiraachuudhaaf wanti ishii daangessu hin jiru jechuudhaan qabsaa'aa ture. Ejjennoon isaa kun ammallee hin jijjiiramne. Egaa akka Addi Bilisummaa Oromoo jedhutti nuti uummanni Oromoo akka hiree isaa murteeffatuuf qabsoomna. Uummanni Oromoo moona murteeffadhaaf nan isaa isatu murteessa. Kanammoo uummataaf ni dhiyeessina jechuudhaan dubbatu. Egaa filannoo bara kanaa keessatti ABO'n ni milkaa'amoo maal ta'a kan jedhu kan geenye arginu tam. Qophii keenya lammaffaatti yoo dabarnu uummanni Oromoo naannoo Salaalee keessattuu naannoo Darraa jiraatu yeroo yeroodhaan rakkoo hamtuun isa mudachaati jira. Egaa naannoo Amaaraarraa ce'anii dhufanii uummata Oromoo qe'eesaarraa buqqisuun baroota lakkoofsisaati jira. Akkasumas ajjeechaawwan suukanneessa loon mana keessatti itti cufanii yeroo wajjin guban mul'ateera. Gocha gara jabummaa daangaa hin qabne uummata Oromoo naannoo Salaalee irratti gaggeeffamaati jira. Egaa dhaabni Faannoo jedhamu kun Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessattuu naannoo daangaan Oromiyaa gara Amaaraadhaan wal daangessu irratti lola kallattii Oromoo irratti erga gaggeessuu jalqabee barri oolee bubbuleera. Lixa Oromiyaa akkasuma giddugala Oromiyaa dabalatee walloo iddoo adda addaatti yeroo yeroodhaan tarkaanfii suukanneessaa sirni kun fudhachaati jira. Uummanni yeroo yeroodhaan iyyatu iyyuu malee rakkoon kun ammallee hin furamne. Egaa akkuma lixa Oromiyaa naannoo Wallaggaatti raawwachaa turan wanti ammas Darraa irratti raawwatamaa jiru dhaga'uuf waan namatti hin tolledha. Arguuf waan ija namaatti hin tolle argaati jirra. Jaarraa 21ffaa keessa waan bineensi lagaa walirratti raawwanne uummata Oromoo irratti raawwatamaati jira. Wanti Oromoo lafa kanarratti hin taane hin jiru. Qabeenyi isaa jalaa gubateera, ilmaannan isaa jalaa dhumteetti, loon isaa jalaa gubatanii kan jalaa oofamaniiru. Uummanni Oromoo rakkoo hamtuudhaaf saaxilameetu jira. Egaa kaayyoon jara kana uummata Oromoo naannoo sana jiraatu dadhabsiisanii qeerraa godaansisanii weerara lafaa gaggeessuudhaan kan gaggeeffamaa jirus kanadha. Uummanni Oromoo gandoota garaagaraa keessaa buqqa'ee rakkoo hamtuudhaaf saaxilameetu jira. Kanaaf immoo qaamni furmaata kennuu danda'u akka furmaata nuu taasisu jechuudhaan irra deddeebiidhaan iyyachaati jiru. Akkasumas immoo uummanni Oromoos birmatee daangaan Oromiyaa akka kabajamu namni martinuu dhiibbaa taasisuutii qaba. Uummanni Oromoo biyya alaaf biyya keessa jiru immoo uummata qe'eerraa buqqa'ee godaanee osoo elmatum osoo qotatum gootaraa mirreessam qe'eesaatti gatee deeme diinni jalaa gubee loonsaa jalaa fe'atee kam loonsaa manatti cufee jalaa gubee buqqa'ee lafanni jirutti Oromoon quba qabaatee akka gargaaru dhaamsa keenya dabarsina. Waraanni kun Oromiyaa guutuu keessaayyuu dhaabbatee uummanni Oromoo nagaan qe'ee biyya abbaa isaa Oromiyaa irra akka jiraatuuf immoo dhiibbaa taasisuun barbaachisaadha. Uummanni kun qe'ee Oromaa hin dhabne qe'ee isaa irratti saamamee ajjeefamuuti jira. Kanaaf ajjeechaan kun immoo uummata Oromoo irraa dhaabbachuutii qabaan gaaffii uummata maraa ta'uutii qabaata. Egaa qophii keenya guyyaa har'aa asuma irratti goolabuudhaaf deemna. Maarree namoonni qubee miidiyaadhaaf haaraa taatan adaraa keessan subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf viidiyoo kana laayik godhaa isiniin jenna. Akkasuma immoo yaada keessan koomentii jalatti nu barreessaa jenna.
qubee miidiyaa sagalee uummata keenyaatiin oduu fi odeeffannoo waayitaawaa yeroo yeroodhaan jabaannee akkasiin bira geenyuuf isin immoo nu jabeessaa. Nuti waan addaa isinirraa barbaannu yuutuubii keenya laayikii fi sabiskiraayib qofa yoo gootan kana qofa isinirraa barbaanna. Maarree hanga dhumaa yeroo keessan qaalii kennitanii qophii kana faana waan buutaniif horaa bulaa deebanam qophii biraadhaan nagaan walitti nu deebisu jennaan.